akka isiin hin dhiisin akka isiin nafa keessa jirtu wanta ati beekuu qabduun kan itti qabinaan jedhe yoo kanallee hafuura kanallee hin jibbine yoo mootuu kanallee itti qabdeetiniin waa takkaayyuun dubbanne callifteetuma maali kun jetteetuma isin duuka kaasoo itti taate isiin nagaa qabdii fayyitee jirti garuu sanbooda dawaa ansii kennuu fi dawaa gaaraa duraan itti fayyadamu jirri turresan jechuu daawwattoota keenya ka gaara keessatti itti fayyadamne nama meeqatti dibee kan beekanii shiraaf jechuudha ana bakka an jiru na baasuudhaaf kana godhuu danda'an wanti ani liina iyyuu hagammaa faa'u fi liina waliin garsiisineef miila isaanii irra dhufanii nu miidhuu danda'an saniif isiinuu amma awwaa hunda gorseetiniin tasgabbeesse jennaan kalaas waan ati jettu ni godha asii hin ba'u jechuutti jirti kanaafuu an Feesalee hin qabu keessanitti illee hin gammanne yookaan isin miidhuudhaaf ta'uu danda'a mucaan kun isin uf eeguu isin barbaachisa yookaan daftanii yoo shakkiin irraa qabaattan sheeka liinan sheekanii beetii sheeka san bira dafaa geessatti akka inni fayyu godha yoo dhugaa maraate jechuudha yookaan immootu dhabamsiisa filannoon isin qabdan lamaan tana qofa irra teettanii viidiyoo waraabuun qabdan yookaan dhabamsiisu yookaan immootu sheeka itti yaamtanii yookaan dhugaa siiriif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jirtu daawwattoota keenya bakka jiraatan isiniin jecha nageenyi keenya kanoonni irraa ka'e bakka jirtanitti isin haadha qabu isiniin jedha alhamdulillah galata rabbi as geenne jirra deebinee dhufne jirra allee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jirtu isiniin jecha kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya egaa akkuma beekamu maaliin dhuftanii jechuun geessan hin oolu jechuun wanti dhufneen walumaan laallamee maaliin akka dhufne har'a ka waliin laallu ta'a haga dhume viidiyoo keenyatti nu faana turaa isiniin jedhu. Aywa daawwattoota keenya faayoon akkuma agartan akkuma viidiyoo kalee isinii gadi dhiifne irratti argutti jirtan jechuudha alhamdulillah galata rabbi fayyitee jirti amma of beekaatumaan jirti jechuu garuu mootu hin amannu nullee hundi irraan dhumanne akka irraan dhumatin ni beekna kaamii ka isii gadi dhiise daawwattoota keenya kasammuu hadoochetiniin akka nama miitu isiin uf beetee jirti garuu mootu irraan dhumanne kasammuu hadoochisuu irraa deemee jira kanama miitu sun naasuu namaa ni qabdama walumaa galatti hin qulqullooyne malee jechuudha daawwattoota keenya amma mootu wanti nu godhuuf deemnu jechuudha namni waan kanarra ture guutuun qajeelee dafee hin fayyu isinillee ni beektan sheekallee gaafadhe jira gadin dhiisuu guutuun gadin dhiisuu naan jedha akkanatti siiriin ni ulfaata siirii sanuu biyyarraa wajji dhufe siiriin nama shawwadee fa'aa itti deebi'a dirqama bishaan quraanallee dhiisuun qabdu dawaallee fayyadamuu qabdi dhumarratti immootu dawaa jira amma dawaa tokko ka inni fuudhinaan jedhee ka ani beeku jechuudha ka duraan gaara keessatti abdallatti godhu ture san ni beeytanii daawwattoota keenya santu naafe isa san ittiin goone isa san amma ganaa gaara deemee sanillee fuudhuudhaa jechuudha dawaa sanillee fudhadhee sanillee dirqama cafayne mooyyetti tumne qaaman dhiqattee kaan qaamatti illee dibuu qabdanii jedhe sheeytichi ganaa waa hedduutu hafa hin fayyine gadi hin dhiifne amma quraana sodaattee sheeytaanni irraa dheessu jirti malee hin dhiifnee naan jedhe isin dagachiiftetiniin itti deebiti hin ulfaataa jedhe siiriin jechuun waan nama dhiisuu miti jedhanii na waan kanallee keessan beeku garuu walumaa galatti jechuudha daawwattoota keenya faayoo ammallee fattanuuf deemna tokko yoo jettan dawaa kanneen ni beeytan jechuudha ilaa ammaa qabachuutti jira daawwattoota keenya dawaa waa meeqa nu fayyade dawaa gaara keessaa nu galchisan hin beeytani kunoo dawaa kanneen sheeyni akka isiin hin dhiisin akka isiin nafa keessa jirtu wanta ati beekuu qabduun kan itti qabinaan jedhe yoo kanallee hafuura kanallee hin jibbine yoo mootuu kanallee itti qabdeetiniin waa takkaayyuun dubbanne callifteetuma maali kun jetteetuma isin duuka kaasoo itti taate isiin nagaa qabdii fayyitee jirti garuu sanbooda dawaa ansii kennuu fi dawaa gaaraa duraan itti fayyadamu jirri turresan jechuu daawwattoota keenya ka gaara keessatti itti fayyadamne nama meeqatti dibee keerii allee ni beeytanii waan akka mukaasan jechuudha isa san hin jiru amma magaalaa jirra amma nuti gaara keessa malee hin jiru immootu karuma gadi bayeeni jechuudha daawwattoota keenya suuqarraa yoo waa bitachuun ulfaatee jira namni immootu daawwattoota keenya warroonni
ummanni jechuudha isaanii akka jiru magaalaa keessa faca'anii na barbaadutti jiran kanuma gadi socho'uun hin qabu jechuudha. Kabiraati miti mucayyoo tanaa uffata irraa jijjiirra jennee akkaataa itti gadi baanu dhabne. Ani immootu amma booda keeriyaa fi faa'uun gadi ba'uun qaban oma feetayyuu yoo taate jechuudha. Akkasi faa'uun immootu amma of beeytee jirti garuu immootu dawaan hafee jira. Dawaa sanillee walitti cafaqee qaama dibnee amma bishaan illee qopheessitee jirti. Keeriyaa bishaan qopheessitee mi? Bishaan illee qopheessitee jirti jechuudha daawwattoota keenya keeriyaan. Bishaan sanillee dhiixee sambooda mootu waaqa isiinuu ni dhiqatti hin beekti waan taateef isiinuu ni dhiqatti sanillee dhiqattee booda mootu dhumarra dawaa kana itti qaban. Dawaa kana akkanumatti namni siirii qabu tokko jechuudha daawwattoota keenya dawaa kana hin danda'u. Irra jiraannan irratti hafna dawaa kana hin danda'u. Hin ulfaataa jechuudha qaama keessaa waa fuudha. Saniifuu itti qabeen laala. Waa dubbatti moo hin dubbattu calliftee teennan irraa bade jechuu gadhiisee jira. Sanii miti jennaan immootu hin ulfaata. Hin ulfaataa jechuudha. Ammallee wanti ani itti shakke wanti ani faayoo shakku jiru ammallee wallahi shakku jira. Maaliif jennaan faayoo yookaan duraan su'uudii dhayixee jedhan garuu immootu amma isiin afaan arabii maa wallaaltedha. Kanaa jechuudha tokko bakka kanatti nu shawwaduudhaaf gaafa duraanii beeytan waan isiin nu goote daawwattoota keenya uffata ofirraa cirte laala nu shawwaddee bayuudhaaf jecha uffata ofirraa cirte faa'oon akka nama maraateetitti jechuudha. Maraatti nu haa jenne gadhiifnuuf nu shawwaduudha sun hundi ammallee way nu shawwaduu ta'a yoo akkas taate mootu garuu amma nagamaan akkuma miskiinatitti daawwattoota keenya way hidhaa qabdi hidhaan qabdu nagamaan taa'utti jirti jechuudha. Hin jarjartu akka duraanii silaa mootu wanti sun gadhiisuu baatee ni jarjarti garuu isheen illee akkinaan jedhe gadhiise jira garuu mootu irraan dhumannee jedhe. Yoo dawaa kanaan gaggabde dawaa sii kennu jira yoo dawaa kanaan hin gaggabin immootu kagaaraa isa san walicha faqiiti itti rigiiti kalas san booda immootu isiin nagaatti tartiinaan jedhe garuu immootu bishaan quraanaa akka hinumaayyuu hin dhiifne jedhanii saniifuu isiilleen amma bishaan quraanaa fayyadamu jirti ufii fayyadamu jirti daawwattoota keenya. Duraan immootu garuu yeroo isiin lukkuun hin dhufin san dura keeriyaatu fuula isii guutuu dhiqu ture. Hatta qaama irraa dhiqu turte jechuudha daawwattoota keenya keeriyaan. Amma immootu sheexaanuyyuu sababa san hadoode yookaan quraanatti banna yookaan bishaan quraanatiin dhiina akkasitti hadoodeetiniin gadi dhiise malee qalditti gadi hin dhiifne. Amma immootu wanti nu hafe dawaa kana dawaan kun ni ulfaataa isinillee ni beektanii namni zeerii qabu badhetti dhiyeessa namni waa ofirraa qabu jechuudha. Hafuura isaa hin danda'u ni gaggaba namni jinni qabu tokko tokkoon jechuudha. Akkasi inshaallah yoo rabbi jedhe maqaa rabbiitiin kama wajjin laallu ta'a waan faa'olleen taatu jechuudha. Immootu isiin fayyitee nagayaatti tarte jennaan ba'aan guddaan nurraa kufee jira. Viidiyoo Abdallaan faa gadhiisan tokkollee argee ture. Jiddumaan gara dawaa kanaa godhe jechuudha daawwattoota keenya. Isaan illee feesaliin qaban feesaliin immootu feesal amma jalaa ba'a daawwattoota keenya ni beekan akka inni jalaa ba'u waa takka illee hin godhan. Maaliif jennaan isaanuu hin qabin waraan badhee guutuu ummata mallaqa nyaachisanii qajeelchutti jiran isaan amma ofi duchiisu jiran. Feesal immootu mallaqaaf akkana ta'utti jira malee siiriin irra jiraateetii miti siiriin inni ofirraa qabu hin jiru. Dhama'eetii miti jechuudha. Akkasi silaa dhama'ee namni yeroo namni dhiisi jedheen dhiisetuma yeroo fedhe dhufeetiin nama miidhuu jechuudha akka inni mallaqaaf deemu. Ani gaafa duraa qabee ture daawwattoota keenya warwaatee na harkaa ba'e garuu karaa harka jalaatiin dalagutti jira fayyaa dhabeetii miti. Beekaa mallaqaaf dalagu jira malee silaa fayyaa dhabee harka jalaatiin hin dalagu mallaqa ofii harka jalaatiin nyaataa harka jalaatiin na miidhutti ture. Dhoysaan jechuudha warri sammuun adoode asuma baaniitumaan hin warwaatanii iyyuu hinuu warwaatanii inni amma na jalaa bayeetiniin ammalee nuti deebi'eetiniin akkas dalaguun isaa kun mallaqaaf jecha malee dhugaa sammuun isaa adoodee osoo ta'ee hin badu agas
maaliif badaagas baatii 4 moomee kan beekullee garuu tilmaamatti haga inni ture argitanii jirtan amma as bahe YouTube illee hin dhiisaanaan jedhe ima dhiise amma as deebi'e malee jechuudha. Silaamootu fayyaa qabaachuu baate hagana hin turu haganallee hin badu. Yoo barbaade na shawwadeetiin kakatee na jalaa bahee jechuudha. Warri siirii qabu guutuu godhate guutuu warri sammuu na duudhe akkas ta'utti ture. Na harkatti yeroo namni qabu waa nu kadhatanii booda mootu numatti deebi'an hin turan guyyaa lama eegan. Inni garuu mootu mallaqaaf jecha kana hunda dalagutti jira. Ammallee yoo rabbi jedhe ani hin dhaqaachi inshallah garuu mootu hin shakka. Innummaanuu beekaa of qabsiisuu danda'a Feesal. Daawwattoota keenya Feesal beekaa of qabsiisee akka an bakka an jiru kana wallaalanii jennaan akka an achitti itti dhaqeetiniin booda mootu waraanni achitti natti dhufuuf yookaan seera achitti na qabsiisuuf ta'uu danda'a. Shira hedduuf waan akkasii san dalaguu danda'a inni jechuudha Feesal walumaa galatti. Kanaafuu an hin amanuullee hin danda'u. Feesal qabamellee qabamus baate jireenya kiyyanatu beekaa jechuudha. Akkuma ammaaf faayoo yeroo duraa namni kun seeratti kenni namni meeqa isinillee naaf yaadutti turtan. Seeratti osoo kenne yoo na faa'oon nu fixxee jechuudha. Yookaan keeriyaa miite yookaan amiite. Maaliif seera kennuu dide? Sheeyxaana ta'uu ni beeka. Sheekaan wal baree sheeka jabaadha. Dawaa jechuudha daawwattoota keenya siirii nama meeqarraa yaasu jira sheetichi dhoysaadhaan jechuudha. Nama meeqa dawaa kenna. Walla kanaafuu nuti amma walumaa galatti Feesal qabdanii Abdallaa dhugaadhaa qabdanii garuu Feesal akkam islaame qabu keessan kanatti hedduu hin gammanneen shiraaf ta'uu danda'a Feesal. Maaliif jennaan viidiyoon gadi dhiifamu kalee gad dhiifame akkamittiin argin beekaa isinitti dhufu jira. Beekaa Feesal isinitti dhufeetiniin shiraaf yookaan isin yoo na yaamtan akkuma na yaamuu barbaadda yookaan immootu maa hin fayyifna yookaan immootu sheeka bira geessinaa maali jettanii haasa'u jirtan kana yookaan immoo Yuusuf kennina jechuu jirtan kana akka isin kana gootan beekanii shiraaf jechuudha ana bakka an jiru na baasuudhaaf kana godhuu danda'an. Wanti ani liina iyyuu hagammaa fa'aa ofi liina waliin garsiisiniif miila isaanii irra dhufanii nu miidhuu danda'an. Saniif isinuu amma awwaa hunda gorseetiniin tasgabbeesse jennaan kalaas waan ati jettu ni godha asii hin ba'u jechuutti jirti. Kanaafuu an Feesaliin qabu keessanitti illee hin gammanne yookaan isin miidhuudhaaf ta'uu danda'a mucaan kun isin uf eeguu isin barbaachisa. Yookaan daftanii yoo shakkiin irraa qabaattan sheeka liinan sheekanii beetii sheeka san bira dafaa geessati akka inni fayyu godha yoo dhugaa maraate jechuudha. Yookaan immootu dhabamsiisa filannoon isin qabdan lamaan tana qofa irra teettanii viidiyoo waraabuun qabdan yookaan dhabamsiisu yookaan immootu sheeka itti yaamtanii yookaan dhugaa siirii